Ustaazota sagantaa salaamtaa geggeessaniin hangafee wakadhaalika barattoota jala kanatti argaman shambaa godhanii markaza Daarun Na'iim gagammachiisutti jiran, akkasumas keessummoota garaagaraa irraa dhufanii markaza kana keessatti argamanii gammachuun ijoollee kanaa gammachuu kenna jechuudhaan irratti argamanii anaa dhufu baga nagahaan dhuftan. Dhufaatiin keessan dhufaatii milkii, dhufaatii barakaa, dhufaatii milkaa'inaa, dhufaatii badhaadhinnaa, dhufaatii milkinnaa isinii haa ta'u jechuun barbaada. Gammachuun keenya ammoo akkuma itti fufetti haa deemu. Sartifikeetii guyyaa har'aa fudhanne kana guyyaa qiyaamaallee warra gammachuudhaan harka mirgaatiin fudhatu Rabbi nuuf haa taasisu. Warra harka bitaatiin fudhatee guyyaa sangaabbuu miti, warra mirgaan fudhatee haa umuqra'uu kitaabiyaa warra waliin jedhu Rabbi nu haa taasisu, akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiitaan nutti himan san Rabbi nu haa taasisu isiniin jechuu barbaada. Sagantaan ammoo sagantaa salaamtaati. Ustaaz Abuu Falaaḥaddiin bulchiinsa magaalaatillee yoo tana natti banatu ka'anii jiranii, yoo an ammoo asitti hin gabaabsin harka qabaniillee nama hidhuun Itoophiyaa kana keessatti baay'een ulfaatu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu wa ilaa liqaa'in aakhar. ما أصبت فمن الله وما أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان، والله ورسوله بريئان منه، والله أعلى وأعلم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا أفعل بعد هذا أفعل بعد تلهم وجه أستاذ كابينة كسايو أستاذ هوجنا يخلى دراميره ما شاء الله. قالتهما ألفادة ويوما نوف ألفادة عمري نوف ديرتا ربي أجل كيف نوف هذا رسول كيس سنتي هذا وكسنتي قرص كيس نما اتفاق مربي نوها تاسسو erga isaan jenne maal kana qofa sagantaan kenna akkuma itti fufetti jira. Itti fufeetu hin dhaabanne, bareedina miidhagina nashaaxaa mirqaanan deemee as gahee jira. Maarree sagantaan idilee qophaa'ee eegaluudhaaf qophii xumuratee waan jiruuf kallattii manoota ustaazan keenya warra jala kana hoosena jiran kan akka ustaaza keenya qaaliitti gaarii ustaaz Nasraddiin, ustaaz Abu Naasir, وكذلك أستاذ ياسين حاج عبد الكريم وكنيته أبو المصالح. الله أكبر. أنا أعرف بقى نجاهان دفتن ta'a nyaadhaa dhugaa. Guyyaa har'aa guyyaa shata, guyyaa mirqaanaa, guyyaa kolfanii taphachuu, guyyaa seeqachuu yoo ta'u, kallattimaan yookaan immoo dura bu'aa mootummaa naannoo Oromiyaa markaza Daarul Na'iim gara Abbaa Salaahaddin isin deebisne kabajaatti jaalala. Allahu akbar. Bakka bu'aan maan kun ustaaza maal irra akkami? Ustaaza mee oofaa inshallah. Bakka bu'aan kun nu fixeerra. Gubbaa kanarratti. Ustaaza abbaa Allahu koo maal akbar. jedha Ustaaz beektanii? Abdurrazaaq hima isinitti aansee. Abbaan koo ka ijoollee ofii tanaan urjii wantootan Daaru Na'iim jirra jirtu yaa shabaab bandiin isaan jedhanii ergaa mootummaa naannoo Oromiyaa waljira bulchiinsaa markaza Daaru Na'iimitti gad dabarsinaan isaan illee jiraannee barannee qaraanee obsaan as geennee har'a eebba kennaaf qophoofnee keessummoota سيشن سهل simannee عليك akkuma gaarii موفرين kana سنة توصيل sagantaa مجاني لا shaakalaa محدود وقسائم godhuu ب eegallee jedhanii achii komentii ol deebisan. Ustaaz, isin maal jettan? Allahu akbar. Allahu akbar. Jalqaba irratti ustaaza keenya abbaa kookabiin galatooma, ulfaadha, wayyooma. Sababa ta'uudhaan guyyaa har'aa kanan daganaa deebi'aati markaza Daaru Na'iim keessatti barattoota yeroo dheeraadhaa fi waggoota dheeraan walitti qabdanii barsiisuudhaan nama hammana baay'atu kana guyyaa har'aa sababa keessaniin asitti wal gahee jira. Allahu akbar. Ulfaadha, galatoomaa isiniin jennee jirra. Keessummoonni keenya warri jala kanatti argamtan ustaaz Abu Falaahaddin irraa qaqqabee ilaa akhirii haga jalaatti anaa dhufuu baga nagayaan dhuftanii isiniin jennee jirra. Hundi keessanuu ustaaz Rayyaan Mukhtaar fa'aa, ustaaz Abu Naasir, ustaaz Nasraddiin, ustaaz Bahraddiin, ustaaz Yaasin, ustaaz Khalid, anaa dhufu baga nagayaan dhuftan. Warri amma ol seenaa jirtanillee jalaan ustaaz Abbaa Ja'afarii fa'aa, ustaaz Abu Saalih Al-Fawzaan, ustaaz Ziyaad. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbiir, Allahu akbar. Hafteen maarree teessan ustaaza ustaaz. keenya ustaaza Abbaa Salaahaddin galatooma, ulfaadha, wayyooma. Erga isin jenne maarree sagantaan idileedhaallee eegaluudhaaf qophii xumuratee jira, qophaahaa jira, qophaahee gubbaa kanatti ol bahee eegaluudhaaf qophiirra jira. Warra seenaa jirtan hundumaa keessanuu kana dhufu kana gahaan dhuftan erga isin jenne takkatti mee ustaaza warra si waiting yookaan intizaara keessatti fuuraan dhukkee irraa kaasaa yookaan akka Ustaaz Nasraddiin irraa kaasee mee takkaa shaaguna. Kanatti aansuudhaan أستاذ كان أستاذ نصر الدين، أستاذ بحر الدين، أستاذ خالد، أستاذ أبو صالح الفوزان، أستاذ أبو النعمان، أستاذ أبو جعفر الطيار، أستاذ بخاري، أستاذ أبو حذيفة، كيسما بياهر أستاذ جعفر. الله أكبر. أنا عارفه بقى نجاح دفتني إيه بمركز دار النعيم كان أستاذ كان أستاذ بقى كبين هنده ديمي تولي مدأجي بياهر أجهه kana irratti argamtanii an haa dhufu isiniin jenne isin simannee jedhan kun warri markaza Daaru Na'iim abbaa koo kabirra gade galee san jenna maal jettan abbaa Salaahaddiin hafteen teessoo. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar. Hundi keessanuu anaa dhufa. Ahlan bikum jenne barataaf barsiisonni. Barsiisonni Allahu tokkoffaa irratti akbar. aansuudhaan Itti fufaa ustaaza ustaaza keenya kunoo qaalii kallattii gaarii jirta ustaaza akka abbaa waan Salaahaddiin haa dhufu goga nagahaan dhuftan. أستاذ كنا قال الشقاري، أستاذ صلاح الدين، أستاذ أبو زكية، أستاذ أبو جعفر الطيار، أستاذ أبو جعفر، أستاذ أنا المسلم، أستاذ موسى، أستاذ أبو مذاهب، أستاذ عمر الفاروق، hoogganaa bu'uura isaa markaza Daaru Na'iim Ustaaz Abbaa Kookab baga Rabbiin guyyaa har'aa kanaan isin gahe erga jenneen yoo hafteen teessan Abbaa Salaahaddiin. Allahu akbar. Allahu akbar. Jalqaba irratti ustaaza keenya abbaa kookabi kasaban sagantaa kanarratti guyyaa har'aa sababaa taatanii walitti nu qabdan. Anaa anaa isin jennee jirra baga gammaddan. Itti aansuudhaan ustaaza abbaa xikmaa ustaaza keenya Munshid Haaruun abbaa sagalee kiilole anaa dhufuu baga nagayaan dhuftan isin jennee jirra. Ustaaza Abu Jaafar Xayyaar akka tasaa taatanii gubbarra ol baatanii jirtan. Allahu akbar. Haati xayyaa haatu Jaafar Xayyaar eessa jirti? Maayikiin qabdu guyyaa akkanaa kana. Allahu akbar. Akkas insha Allahu ta'ala ustaazota keenya geggeessaa fi bareechisaa fi mi'eessaa fi urgeessaa abbaa sagantaa abbaa mubashir anaa dhufu baga nagaan dhuftan isiniin jennee jirra. Ustaaza keenya ustaaz Faaruq barsiisaa markaza Hayaatul Quluub baga nagaan dhuftan. Ustaaz Rayyaan bareechisaa fi geggeessaa sagantaa majmuu al-Hikam kan ta'an markaza Ibnul Qayyim irraa baga nagaan dhuftan. Abbaa Naasir markaza Daarul Imaan irraa baga nagaan dhuftan isiniin jennee jirra. Allahu akbar. Ustaaz Nasraddiin markazul Hijraa irraa baga nagayaan gara markaza Daaru Na'iimitti imaltanii dhuftan isiniin jennee jirra. Allahu akbar. Ustaaz Khalid markaza Hidaayaa irraa, Ustaaz Ziyaad markaza Daarul Falaah irraa. Allahu akbar. Ustaaz keenya Ustaaz Mubaarak markaza Abbaa Bakri Siddiiq irraa, Ustaaz Baxaraddiin markaza indaganaa deebi'aa macarrashaa dubbii markaza Allahu akbar markaza muraajaan harkaa bade insha Allahu ta'ala markaza Daaru Salaam. Allahu akbar. Hundi Akkana bara keessanuu anaa ustaaza dhufu baga nagayaan dhuftan isiniin Allahu jennee jirra. akbar. Allahu akbar. Ustaaz Bukhaari markaza Rawdatul Muhibbiin irraa takbiir baga nagaan dhuftan. Ustaaz Abbaa Xuzayfaa Allahu markaza Burqaadiin Islaam irraa baga nagaan dhuftan urjiiwwan teessan wajjin. Ustaaz Khayraddiin baga nagaan dhuftan isiniin jennee jirra. Allahu akbar. Ustaazonni warri jala kana jirta warri akka tasaa isiniin argin insha Allahu ta'ala akkumaan isin simanneetti nuuf quba qabaadhaa isiniin jenna. Allahu akbar. Ustaaz Abu Nu'maan fa'a markaza بانجر سكشن Ansaar irraa. سهل عليك موفرين Allahu سنة توصيل akbar. مجانا لا Baga محدود nagaan وقسام ب dhuftan isiniin 150 jennee ريال jirra. Hafteen teessan ustaaza. Warri warri abbaa ustaaza keenya kunoo sagantaan galgaluma kana osoo sagantaan eegalii nama 454 irra jirra. Allahu akbar. Maal kana qofa ree kan akka ustaaza keenya qaalii fi gaarii ustaaz Doktor Falaah anaa dhufu baga nagaan dhuftan. Ustaaz Abu Abdurrahmaan weelkaam baga dhuftanii guyyaa irraa kana markaza Daaru Na'iim keessatti argamtan isin jecha maal sagantaan idilee eegaluudhaaf qophii hunda xumuratee waan jiruuf abbootii sagantaalee kan akka mushurraa keenya qaalii fi gaarii ustaaz Rayyaan wakazaalika ustaaz Abul Mubashir qophaa'anii jala kanatti bunaa fi waa hunda qopheeffatanii ol bahuudhaaf qophii xumuratanii waan jiraniif kallattima sagantaa salaamtaa sagantaa bareedduu sagantaa miidhagaa sagantaa ajaba sagantaa nashaxa sagantaa mirqaana sagantaa nama jira kan jiru hundaa'uu mirqaansitee hamillee itti gootee guyyaa har'aa kana saga eebba markaza Daaru Na'iim tan bareechiftu ustaaza keenya qaalii fi gaarii mee eenyurra haa buufnu ustaaz. Allahu akbar. Wayaa maashaa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Asumaanuu ustaaza nama 500 olaa guutume odoo sagantaan jammari. Akkana Osoo bara asuma sagantaan hin waama an jammaramin jedhu 500 jettan olaa guutu ustaaza akkana. Allahu Guyyaa har'aa kana ustaaza warri ustaazotaaf barattootaallee imoo ka waliin beenu san ka anaafis hin bichaan beenu san insha Allah gartanii kokke Lubbuu asna deebisii gara sana deebisii ooftan san guyyaa har'aa kana sagantaa akkana mirqaanaa sagantaa nashaaxa sagantaa kolfanii taphachuu sagantaa dabbaramuun hin jirre ka hirribni qabellee itti bohaaru sagantaa akkanaa kana guyyaa har'aa kana yoo furfaan itti uffistanii hin fidin hin milatamtan inshaallah jilban lumbiin haa ijoollee kaleen har'an ta'ini hiddanii sagantaa kana nuu bareechisuu qabdanii isaan hin jenna ustaaza kabajaachuu jaalala Allahu akbar abbootii sagantaalee nama 500 irratti malee sagantaan kenna hin banamu jedhaa jira waan ta'eef labsiin aanaa godina markata darbe irra gad darbe akkas jedha waan ta'eef koomentiin inshaallah. Akkana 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 koomentii hedduu jala kanaa barraa'aa jira 500 ol guunnu malee sagantaa inshaallah hin eegallu waan jedhamu wayitu jira. Takbiir Allahu akbar imoon baay'amatu jira 2 2 3 3 4 4 5 5 seensisaa isiniin jennee jirra. Kallattimaan sagantaa salaamtaa inshaallah egaa isin imoo seensiftanii 500 guuttanii Ustaaz Abuu Zakiyyaa keessummaa guyyaa irraa kan tahan kallattimaan majmu'aan Alxikam keessummaa ofii kabajatuudhaan waan beekamtuuf Ustaaz Abuu Zakiyyaa wajjin turtii salaamtaa bareeddu. Allahu akbar maarree sagantaa salaamtaa barattee utaaltee sagantaa bareedduu sagantaa narra hin turin narra hin turin jedhamuudhaan beekamtu Ustaaza kenna Ustaaz Abbaa Zakiyyaa bira geettee waan jirtuuf kallattii mana Abbaa Zakiyyaa sagantaa guyyaa har'aa markaa Daaruu Na'iim irratti affeeramtanii waan jirtaniif banattanii assalaamu alaikum baga gammaddan baga guyyaa gammachuu keessanii geettan nuun jedha kabajaa fi jaalalaan jennee maayikii isin biraa geennee jirra isaaniin jenna. Allahu akbar Abbaa Zakiyyaa wajjin turtii gaarii. Baraa kun rakkoo warra abuu kana. Ayii hin taane isinillee yeroo tokko tokko warra abuu kun. Ana habbasa haddi malee yeroo tokko tokko hin taane inshaallah. Ya Allah ustaaza Allahu akbar. Maati haati Zakiyyaa guyyuma akkanaa kanallee rahmatummaan hin jiru yaa Zakiyyaa maa jechuu? Waa keessanii amsoola. Hayyee ustaaz Abbaa Salaahuddin kallattii sagantaa salaamtaa nama tokkorra yoo buusne maal jettan hanga isaan biratti deebi'anii. Ayyee inshaallahu ta'ala Allahu akbar asmaanuka keessummoonni keenya warri gubbaa kanarra jirtan abshiruu sagantaan salaamtaa fataa zanaa jettee isin dhaqabdi isiniin jenna. Ustaaza keenya keessummaa Ustaaz Umarul Faaruq kallattumaan sagantaa salaamtaa utaaltee isaan bira geettee jirti. Haadha Salaahuddintu buna ajaba kana isin obaseera fakkaattanii guyyaa har'aa kana naa taatanii jirta ana isin ta'uu baadhullee Allahu akbar. Allahu akbar. Akkan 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 Nama Ustaaz Umarii wajjin inshaallahu ta'ala.